Harka fuunee daawwattoota fi hordoftoota Oromummaatiif akkam jirtu oduu sa'aatii kana isinii qabannee dhufnee jirra. Oduu sa'aatii kana kan isiniif dhiyeessu Anaanaa fi Firuuti. Agaa oduu xumuraattiin waliin tura jecha gara odeeffannoo har'aatti ceena. Weellisaa beekamaa Caalaa Boltumee irratti yaalii ajjeechaan gaggeeffame. Akka odeeffannoon odeeffatanitti reebichi cimaa irratti gaggeeffamee jiraachuu fi lubbuun hafuu suuraaleen ni ifoomsu. Artist Caalaa Boltumee qabsoo Oromoo keessa nama qooda fudhachaa turee fi dhageettii qabu akka ta'e ni yaadatama. Akkasumas aadaa fi eenyummaa Oromoo beeksisuu fi dhimmoota hawaasummaa irratti ergaa dabarsuun beekama. Yeroo ammaa yaalii argatee jiraachuu fi qaamni yaalii ajjeechaa irratti gaggeesse hin ifu. Odeeffannoo birootiin magaalaan Finfinnee magaalota addunyaa qilleensi isaanii faalame keessaa sadarkaa 141ffaa qabattee jirti. IQAir akka hubachiisetti faalama qilleensaaf sababoota ta'an keessaa sochiiwwan konkolaataa gurguddoo cilee fayyadamuu, awwaara ijaarsarra dhangala'uu fi kanneen biroo akka ta'e IQAir ifoomse. Bulchaan baankii biyyaalessaa Itoophiyaa obbo Maammoo Mihiratu namoota fi dhaabbilee gabaa sharafa maallaqa seeraan ala fayyadaman irratti akeekkachiisa kennaniiru. Obbo Maammoon United Arab Emirates fi biyya alaa birootti dhaabbilee gocha seeraan ala jajjabeessan irratti tarkaanfii hatattamaa fi sirrii fudhatamaa akka jiru ibsanii jiru. Ibsa roobii kennaniin torban darbe keessatti doolaara miliyoona 150 baankota 28tiif gurguramuu fi gatiin doolaara tokko birrii 138 ta'uu himaniiru. Dabalataanis baankonni caalbaasii injifatan sharafa alaa argatan caalbaasii qofa osoo hin taane kan ofii isaaniitti itti dabalanii torbanoota itti aanan maamiltoota isaaniif haala gaariin akka dhiyeessan ni eegama jedhaniiru. Daawwattoota keenya Oromummaatiif argachuudhaaf karaa Facebookiitiin Oromummaatiif, YouTube Oromummaatiif akkasumas immoo fuula Telegiraamii keenya Oromummaatiif jedhu hordofaa jecha haga oduu birootiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura.